maxxansu maal jedhee anaan dabale baala daraafin finneen ta'ee mubaarak baga gammadde obboleessa koo naan jedhe akkamittan si amanan jedheen Jawar Muhammad jalatti ilaali yeroon Jawariin sachi godhee ilaalu dhuguma mataa dhiiraa jedheera yeroon maammee dhaqee ilaalu laayibiira taa'e anatu iskindiriini dambacaatti galchee Oromoo baga gammaddan jedhaa jira dhugaan se'e amma kana namichi kun biizii ta'a jedhee bakka maammee argeera Jawariin jalatti an Jawariin dhaggeeffadha waan Jawar maxxansu yoo saree iyyuu taate suma dhuguma bakka nana mana nan fudhas Jawar na nyaachiseera Jawar Muhammad na nyaachisee jira birrii kuma 75 na nyaachiseera Jawar Muhammad nani madhaam Oromoo Jawar Muhammad birrii kuma 75 na nyaachisee jira akkamitti nyaachee yoo jettan maammee fuudhee maxxanse mataa dhiiraa jedhe mataa dhiiraa jechuun jecha jabaadha an Jawariin amaneen dhuguma mucaan kun mataa dhiiraa yeroo jedhu wallaahi nugusan seenan jechuudha bakka aangool gatiin seenan inni istaayilaa ibira Oromoo baga gammaddan an abbaa imaanaa finfinnee akkamitti hojjettan dhaggeeffadha an abbaa imaanaa finfinnee sinii teera Oromoo baga gammaddan jedha maammeen Jawar immoo mataa dhiiraa jedhee maxxanseera dhugaan se'e booda mallaan jedha gaasheen keessaan dhufe jabaadhu mana wayii jira qaalittiin tokko wala soddaati boolee keessaa mana xajjiidha yookiin torba tokko booddeen duuti jedhe qadaan si geera yookiin immoo keessaa baaseen si kenna birrii kuma 75 ergi jennaan amma gaa ummanni gubboo kennee bare kun gubboo kennee obboleessa koona jalaa darseedeen birrii lafaa birrii kuma 75 akkaawunti isaa galche mana fudhataa rakka dhugaan se'aa Jawar maxxanse ana kamitti shakka waan Jawar maxxanse booda yeroo jedhu dubbiin shwaashwaadha wanti kun jiru anuma Jawar maxxanse ba wallaalee mucaa amma Jawar Muhammad poostii sana amma ni kaasutti halkanii guyyaan iyyaan namni kan nyaatame waan akkanatti kabajni kan Jawaraa ta'u gatiin Jawariin jaalladhu kan zimbede malee waan lafa irra gangaladhu suma dhuguma kan nyaatametti eessasi kanaaf birrii kuma 75 koo hin fiddu taanaan rabbiin Jawarii walitti naa fidu poostii sana naa haqin jedhaan nyaatameen jira maqaa Jawareetiin nyaatame rakkoon qabu maqaa Jawarii yoo lubbuu gooyuu dhabee rakkoon qabu maaliif miyuutti na kaafatti sooyye eeyyamee nyuuti miyuutti na kaafatti namichi inni an qalbaan gogaa sangaa keessa ciisaa jiru miyuutti qabadhu eeyyamee nyuuti miyuutti na kaafatti bilbila kana dadhabnee qaba bilbila kana dadhabnee ummata kiyya Rigo kotoy. Na uta. Kotoy. Macam syada nak kasih ti akal tiken ini. Vigo. Akas guys nuko valchiste ruga Mubarak bhai. Kalau ini rami di Marcos ko. Mal lazim betu di. Nulai ni rati bokinne. Betu di. Nulai ni rati bokinne. Betu di. Nulai ni rati bokinne. Atu minamin Marcos abatu minamin ada Marcos akasakasi abba Marcos bakkuman deemutti bakka maqaa koo bakkuman deemutti ani maali maqaan koo kun dammatti ta'ee hin beeku beektaa yoo maqaa koo na inoolan bakka suusitti taatee hin beeku dhugaa mataa cabsii buna suusii buna ela Marcos waasitti mu warri laayibii irratti dhaaddatu anatu haadha kee akkana godhe anatu abbaa kee akkana godhe warri jedhu kijibaa inaamaniin jiba Baik, betul lafatti kumpul dapat. Udah Rabbi. Nampak kata foto dia. Bukatami gundisa. Warilai nak abana kat disa jeru. Inna tiberate morma jala sigalala. Tutar kita cura cirufte. Morma jala sigalani. Marcos jalani sirungatan. Ajaib. Bokba. Takala dibebe na live. Wani na ajaib bu. La dhaggeeffat. Wani na ajaib bara raate kita garate wani na angalle. Ama fakkeenyaaf leessee biigoo kana ka'een guyyaa tokko waa irratti qeeqaa jedhu yoo hin qeeqee guyyaa tokko ittimee dhiiseen garuu akka gowwaa yoon boris biigoo iftaanis biigoo bakka naqutis biigoo kun gowwummaa isa dhumaati beekte maaliif nama si'a tokko qeeqtaa bakka namni sun dogoggoroo qabaate dogoggora maaliin balleessee of ilaala yoo ta'u baate monnis garuu gowwaan kan akkuma dhalateetti tiktaakiin kan akkuma jettee nama guddaa isa xiqqaa isa guddaa isa wal qixxeessee eenyu kate hin beektu lafatti gaafa ol bira geessu duwwaa ol beektaa jechuudha. So namoota akkasii kana isa okay akkuma tuffadheen dhiisan baay'ee isaanii dhugaa rabbi akka namaatti faan ilaalumman namoota israa afaan banan kana dhugaa rabbi dubbachuuf akka namaatti badaa ilaalee hin beeku.
Garuu namni tokko gaafa wal beeku social media irratti fuuni wal dandeessu wal taphachiistaa gaafa dandeessu waliif kennidha. Marcos bagara bisi gammachiisi. Bagara bisi gammachiisi. Hundi keessanuu Marcosiin bagara bisi gammachiisi naa jedha. Surprise jira. Hundi keessan namni Oromoo taatan guutuun yeroo ilmi Oromoo carraa akkasii argatu ana kadhaatti gammadeen beeku qoy sagantichi qofaadha. Irraa beekee hin deebi'a waa'ee Marcos. Marcos bagara bisi gammachiisi. Baga gammadde way ya rabbi gooftaa koo ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rabbi a'udhu billahi ta'ala ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rabbi baga gammadde dame baga rabbi si gammachiisi jedha Marcosiin surprise Oromo ilmi Oromoo tokko yeroo carraa akkasii argatu wallahi kana caala wanti nama gammachiisu hin jiru warri dhageessanitti warri nageenye immoo booddee isin dhageessisa Marcos taasisaa abbaa miskiinaati yeroo jennu rabbiin ragaa ba'ee jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu Marcosiin baga gammadde jedhaani ganaadhaan mallee ganaa wallahi ganaa Marcos rabbi nu haa jiraachisu qofa akka garaatiin jiraata biyya lafaa kanarra akka garaatiin jiraata ma kiristaana islaama waaqeffataa maalu akka garaa keetiin jiraata garaa kee muradhu hundi kee akka garaa keetiin jiraata Marcosiin fooloo godha booddee yeroo inni mana bare deemneeti waan ansin dhageessisu jira hundi keessaniyyuu baga sin gammachiisi. Namichi ni biigoo jedhamu kun maalee kongraan jettu namicha dullacha oggaa 99 durba fuuchuu barbaadu. Amiin jettu amiin bal tirraggaxaalle congratulation warreettan galatooma baga gammadde jedhaanii asirratti himuun barbaannu. Miqqanyaan danuudha. Miqqanyaadha Marcos ammallee rabbi dabalee siifa kennu ammallee sitti xiqqaata. Rabbiin badhaasa biyya lafaa biyya samaa irraa waan nama gammachiisu guutuu rabbi siifa kennu Marcos ko an gara kootiin baay'een sii gammade garuu eeyyama kee malee asirratti dubbachuun barbaadu congratulation jedhaanii hundi keessaniyyuu Marcosiin maali jettee hin gaafatin miqqanyaatu danuudha keessaan qabdi Marcos baga rabbi si gammachiise gana iyyaan olaadha viidiyoon si hojjedha maaliifi wallahi hedduun gammadeen hedduu ilmi Oromoo maaliyyuu argattu amma joonji kana nan abaare dur amma garuu eebbiseera gwaaddanyaa taanerra joon atis carraa akka Marcos rabbi siifa kennu waan hawwite rabbi siifa kennu amiin jedhe jala deemiti akkasii namoota gagaarii rabbiin waan isin niyyattan hunda isiniifa kennu namoonni miqqanyaanis immoo akkuma miqqanyummaa keessaniitiin hinduuyinaa jiraadha keessattuu miqqanyaanii hinduuyin jiraadhu ilaalee gubadhu. Marcosiin bira duri singeessu amma singeessu dhageesse duri singeesseen beektu amma immoo sirraa fagaateera namichi sakraan kun maal intinaadha maayin waa buktee dhuftamu ati man danda'u maanu jettamu du'aa irra jirran gammachuu akka laali balaa fallaftaa gibaahun haati keessi deessetti gibaahun seen birrii kuma kudhan qabsiifta akkaawuntii maayin mucaan sun itti kenni naawwitti. Aye, angkoma di daman erga. Kuma shantama. Yo nyati. Kuma shantama. Ati kuma shantama kuma kudan. Wallahi. La. Saati to koturan natajaba mata kuma kudan. Ati kuma kudan anis kuma kudan. Ai sila miskin da juda. Beri mameti. Beri kuma kudan bank tu silata nu dapat de bahasa juda. Mamen naman gabu. Wih. Sila miskin juda wallahi. Beri sedep kabo. Bila kese. Boleso Marcos akkana taphachiisus hin barbaadu nan taphachiisus hin barbaadu giftisa. Jesse Marcos is my brother abbaa miskiinaati. Waa'ee giftara waa'ee birri atoo birri kuma kudhan qabsiistaan kuma 20 qabsiisa. Seenaa kuma kudhan ati kuma shantama. Meerre jira abbaa miskiina. Abbaa miskiina. Bagus kita jujur sih menolak ini. Boleh sih. Boleh ke sabati. Amma malu berbadati. Sistem anda. Oke, nabi gitu kita. Dan ati kuma shantama. Nabi sih deh geragir. Akaunti nawina ergi kuno ammu mala itu manila lungal. An kuma di damak lana kepada doa fayyaj ala jira. Itu kalau kita. Mal jadi an kunkida.
miskiina afaan malee waan qabu birrii kuma kudhan qabsiisa ati immoo kuma shantama qabsiisiti yaa oromoo yaa faannoo yaa rabbii koo jedhee kadhadheen siinjifadhee kuma shantama marzii nyaata kuma shantama sitti kennuurra namoota rakkatan shan yoon kenne Baaboo isime amma namoota jira dhugaa rabbii koomentiidhaan baga gammaddee Maarqos jirta jettan hundi keessan dhugaa koomentii keessan argaa jirta. Allah baay'ee si jaalladha dhugaa rabbii hunda keessan warra jira jirtan galatoomaa dhugaa. My people. Uummata akka taabboo uummata gaggaarii jira dhiisaa. Kunoo biigoo kan dura baasii yoo dandeesse. Isa dubbii balleessaa. Ati kiristaanaan islaama. Kaa wal jibbineen beenu. Anaafsi jechuun warra rakkataa irratti yeroo keenya fixate. Rabbii jecha malee namaaf jechaa miti. Sabaan nama qoonnee hin beenu. Garuu saba keenya hin jaallanne. Maarqos yoo rabbi jedhe otoo hoggaan gahin rabbi gammachuu irratti gammachuu siif kenna. Amiin. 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 Rabbiin akkati miskiina meeqa doolaara 500 doolaara 300 leencaa maaliin gammachiitte rabbi si haa gammachiisu. Amiin. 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 Ulfaadhu. Mana jireenya keetii guutuu gammadi. Gaafa ilmoo kee argatte illee ilmoon kee nama biyya lafaa irratti si caalee gammadaa jiraattu rabbi siif fagooti. Amiin. Maarqos kaleessa miskiinaaf taatee rabbi hadhasii ta'e rabbi immoo dachaadhaan ammas siifa ta'u. Amiin. Amiin. Ulfaadhu. Asiitu sitti miqqanyoofnu asiitu sitti si waraanuudhaa si barbaannu sharrii siirii wanti sitti hojjetamne hin jiru hunda keessa darbitee rabbi immoo kan kee kana siin jedhe dubbiin keessaan yeroo jiru naafuu diddan ammas rabbiin darajaa irratti darajaa siifa kennu Maarqos. Amiin. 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 Thank you. Ati hin jijjiiramin rabbi keerraa eeggadha. Hin jijjiiramin yeroo siin jedhu ragaa wajjin. Akka warri immoo akka Maarqos sharrii garaadhaan qabne rabbi milkii Maarqosii kenne. Caalaatti ni kenna. Amiin. Kanaaf hundi keessan hordoftoonni koo keessattuu warra jaallatan Maarqosiin fooloo godhadhaa baga gammaddee naa jira waa biraa dhiisaati. Baga gammaddee Gosa carraa maatiin Maarqos immoo as keessa jiraattan rabbiin baga isin gammachiise baga milkooftan yoo rabbi jedhe wannichi miidiyaan waa hundaan gadi ba'uuf jira. Galatoomaa. Eenyuun kun? Amoon bichaate biraatoo nuti qabadhu taa'e durba gochuu. Maarqos haaqoo maal jetta? Maarqos haa dubbatu bakka hangaa dadhabde bishaan dhugu. Maal jette biigoo? Maarqos haa dubbatu bishaan dhugi jedhaan. Hin dubbatu. Ala biigoo itti walqaate. Maarqos hadha wanti inni dubbatu hin jiru gammachuu keessa jira. Waa hin dubbatu. Mubaarak hin dubbatu jennaa hin dubbadha. Waan inni ajajan godha. Wallahi aamin jedhi jallu baydi. Amiin. Inni namni jala eebbisaa jiru obboleessu ati kiristaana ta'a Maarqos bakkatti onnee koo kutte dhugaasitti wallahi leenca ati naa kenniti qilee hase leenca waliif kenna namni chiggire loom abbaan barbaade namni namatti gammade namaaf kenna leencota ati naa kennite caala gaafa gurbaan loodee dhaggeeffadhaa loodee Abubakar dhalataan naannoo Sikkoo Mandoo gaafa inni Soomayikaa kanatti sangaa qallaadhaa fi Mubaarak namoota gaggaarii yoo qabaatte namoota foon waliin argine miskiinota danuu jiru foon nyaachifna gaafa inni jedhu kiristaana ta'a ilma kiristaanaa ta'a gaafati doolaara 500 jettee kennituni wallaahi azim onnee koorraa si jaalladhe ati matsaafaati Maarqos ati kitaaba dubbisanudha maaliif idaanuu akkasi oromummaan idaanuu namummaan akkasii jedheetan gammade kijiba yoo jechuu barbaadani amma peejii sasinii fiduun danda'a dengada loodee nuti loodee Abubakar amma dabalee waamee fide galcheessi nageessuu danda'a. Abbaan argeera hordoftoonni koo ni beeka. Edaa oromummaan kiristaanummaa islaamummaa keessa jirtudha. Edaa ilmi oromoo tokko barnootaan an gara kootiin barnootaan irraa argadde naafi pirezidaantiin galu mana kana taraama manni kun isaas maaliifi ogibaan abbaan barbaade mana kootti galu waa'ee obboleessa kootii irra jira waa'ee Maarqos irra jiraadha gammachuun Maarqos gammachuu kooti sini galee kanaaf baga gammaddee naa jedhaani waa biraa dhiisaati gargaaraan jenne hordoftoonni koo immoo Maarqosii hundi keessan iyyuu jaallattoonni koo Maarqos jechuun ana jechuudha foolonaa godhaanii Maarqos wanti inni jedhu adda bakka rakkatti aaminii qofa. آمين جنا أمل سويه أولنجلت والله وبالله وتالله أولنجلت كما ديك دمان كنا كما كنا كني تاسي تيرا
Mol galtee drama keetiin xurumbaa kee dhaga'u yeroo hin qabne. Kuma digdaman qabsiisa kudhan qabsiisi kottu ba. Saatii dhossaadhaan dubbanna saatii isaa malee saatii namni na bira hin jirre naa gaba. Naa gaba. Naa gaba. Kuni akkati nyaatamte kan beeksisudha. Kuma 30 galii dhibba kana. Wallahi kuma digdamii tokkoon kenna. Kuma digdaman kenna kuma kudhan kenni. Geema booddee taphannaa saatii beellamanni. Yoo ati namoota. Lakkii beellamaan taphatu. Ani aggaataa namicha wali. Beellamni hin jiru. Beellama wanti jedhamu wayin jiru. Itti qophooftee nama utti bilbiltee fiduumoo. Beellamni hin jiru. Magbaan no qattita. Amma taphatta. Qoy. Amma taphatta. Jasmu leenca 16 siif erge. Moonaayit leenca 5 guyyaadhaan siif ergitu. Iluu leenca 25 ol si erge. Dhiiftee nama leenca lama si wala taabis leenca 16 yeroo sitti kennu ilaalaa turre desu. Maqaa ummata keenya namoonni ergama qaban nuti TikTokii ana nurkatti balleessaa jiru. Ergama namni ilmi namaa ergama namaa fudhattee deemtu jechuun kumtaala jechuudha. Kumtaala jechuun immoo ba'aadha. Yoomiyyuu kumtaaluma sirratti amalee sirnaa gadi hin bu'u. Amma namni waliin jedhu kuni maqaan isaa kunis na dhibee yeroo hunda ergata hin galchine Maarqosii foolonaa godha congratulation naan jedha waa biraa sin irra barbaadu ban. Ummata kunkii ummata miqqanyaa na jalaa deema. Namni immoo namummaa qabdan congratulation naa jedhi Maarqosii warra na jaallatu foolonaa godhi dhumeera. Waa biraa barbaadu. Waliin maali maqaan kun? Akkam jirta Mubarak, akkam jirta hundi keessanuu nageessuu keetiif galatoomi. I think why waliin kana dhagahuun ooltu waliin applicationidha. Applicationii social media wanna TikTokiin, WhatsAppiin, Telegramiin, Imoon, Facebookiin faan hojjetu. Kana kan kalaqeana nama